Caaltuun yuutuubii Muktaar akka fudhatte himtee jirti. Ashamaa kam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ani jala galata rabbiitiin illee bakka jiraattanii maallaqni guddaan illee akka achi keessa jiruu fi mucayyoon haati manaa Muktaar sun illee akka irratti hojjette caaltuun immoo akka maallaqa sana baafadhee itti fayyadamaa jette jirti. Waan kanarratti waan kun maal fakkaata? Caaltuun immoo dhugumatti haga dhumaatti itti fufti moo yuutuubiin harka ishee galee maal akka ishee mudatu amma irraa isin haasa'uuf deema. Okay, namoonni baay'een mucaa isaa ittiin guddifta waan ta'eef qabeenyi Muktaar qabeenya keetii fudhuu yuutuubii sanallee waan hundumaa akkuma horii fudhatte yuutuubiillee irraa fudhuu jettanii baay'een keessan koomentii jalatti jajjabeessitanii jirtanii. Isheenis immoo akkuma isin jettan fudhee jira yuutuubii isaa jettee jirti. Amma asirratti maal isinitti fakkaata? Horii miliqsuu dandeessi. Horii sana uumatti fudhattee jirti, fudhachuu hin dandeessi. Dubbii dhugaa isinitti himaa eegamma. yuutuubii fudhatte eeyyam fudhattee fudhee jira. yuutuubiin harka kiyya jira jettee jirti. Iimeelii paaswordii waan adda addaa itti jijjiiruu danda'anii. Muktaar garuu yuutuubii kana deeffachuu danda'a. yuutuubii kana jara sana keessaa yaasee deeffachuu danda'a jechuudha. Akkaataa inni deeffatu immoo warri waa yuutuubii beektan ni beektanii. Abaluu deebisaa fi jedhees immoo ani isinittiin immoo namuma deebisuufitu jira jechuudha Muktaariif. Sababiinsaa Muktaar akkuma beektan nama yuutuubara waggaa meeqa fayyadamee yuutuubii deeffachuu wallaala jechuun namni tokko beeki. Fakkeenyaaf yuutuubii kana namumti hatee yoo sirraa yuutuubii kana baafatillee namni deebisu hin jira jechuudha. Nama deebisuus immoo isin beektan nama sana maqaa dha'uun barbaadu. Kanaafuu caaltuu yuutuubii kana otoo daddaftee maallaqa sana keessaa baafattee malee yuutuubii sana Muktaar ammallee deeffachuu danda'a jechuudha. Maaliif caaltuu nama fakkeenyaaf yuutuubii kana fudhattee callisteetuma dhiisuu dandeessi. Paaswordiin jijjiirre, iimeeliin jijjiirre, waan tokko jijjiirre ta'uu mala. Maaliif fakkeenyaaf irrumaa dabarfattee ifti. Muktaar garuu paaswordii isaa, iimeelii isaa waan beekuuf yoo fakkeenyaaf Muktaariin keessaa baasanillee Muktaarii yoo baasanillee jadiidiin baasuu hin danda'anii jechuudha. Sababiinsaa Muktaarii fi jadiidiirra jira yuutuubiin kun. Ka jadiidillee Muktaarii fi isaan wal jijjiiranii jira jechuudha yuutuubii. Iimeelii lamaan walii beeku jechuudha. Sababiinsaa beektan yeroo tokko himanii jirani. Fakkeenyaaf yoo ka Muktaarirraa yoo badee narraan baduu akkasitti haasa'ee ture jadiidi. Kanaafuu amma caaltuun shaawwadamtee yuutuubiin anumarra jira jettee yoo maallaqa sana keessatti ifte tarii Muktaar deeffachuu danda'a jechuudha. Caaltuun yuutuubii kana fudhachuutti ani baay'ee gammade. Dhugaa rabbii. Sababiinsaa dhugaa dubbachuuf atara ilmoo tokko guddisuu jechuun baay'ee ulfaata. Horii nuti jennee irraa iyyaa turre suni fakkeenyaaf horii tokko 20-30 yoo gurguratte mucaa qabatee mataa ishee qabatee aannan bituu jira, uffatatti bituu jira, waa baay'ee jira. Kanaaf horii sun xixiqqaadha. Garuu yuutuubii sanarratti hojjabaattee hojjetatte amma tokko ishee gargaaru waan danda'uuf caaltuu yuutuubii sana fudhachuu isheetti koongiraagileeshin ani baay'ee itti gammade. Dhugaa rabbii baay'ee takka itti gammade. Garuu wanti gochuu qabdi. Maallaqa sana keessaa baafachuu qabdi. Akkuma dura isiniin jedhe akkaataa itti Muktaar deeffatu waan hin beekneef yuutuubii sana osuma isheerra jiru deeffachuu danda'a jechuudha Muktaar. Osuma isheerra jiru. Kanaafuu maallaqa ishee osoo keessaa baafattee baay'ee gaarii. Ani garuu baay'ee gammadee dhugaa rabbii irraa fudhachuu isheetti. Okay, namoonni baay'een immoo intala sanaa maaliif akka isheen reebdu yookaas immoo booddee si baasuu yookaan bakka mana kee himuu dandeessi waan ta'eef hinumaa ajjeesii ka jedhefaa jira koomentii jalatti. Waan akkasirraa of eeggadha ijoollee keenya akkas jettanii nama walitti hin qarinaa dhugaa rabbii. Ajjeesii akkas godhi mee amma ijoollee Harargee fi Arsii biyya Arabaa kana keessa Suudii kana keessatti akkasaa wal gochaa jiran agartanii sin gammachiisa? Nama hin gammachiisu. Ammatoo caaltuun intala kana ajjeefte faayidaa takkan argattu. Jiraattuun goonee fi duutees waan gootuuf hin qabdu, jiraattis waan gootuuf hin qabdu. Garuu namni lubbuu namaa baase yoomuu dararamaa hafa waan ta'eef ajjeesi jettanii hin gorsina. Reebuun ishee namatti tola, qabuun ishee namatti tola, waa baay'ee gochuu ishee namatti tola. Bishaan itti naqxee, darartee, gaaffii gaafattee, gobos bakka namatti tola. Garuu gadhiisuu gadhiiftee gaariidha malee hinumaan gadhiisiin koomentii jettanii nama akkasii caaltuun maal jette yoo isin gadhiisettan nan gadhiisa yoo isin reebettan nan reeba waan isin jettaniin godha koomentii janaa kaa'atte. Inumaayyuu namni keessa bahee ajjeesii ka jedhee jira dee fayyaa qabdeeni. Nama ajjeesee jiraatu jira ammoo caaltuun mucaa ishee wajjin mana hidhaa keessaa tortortuu barbaadanii waan akkasii nama hin gorsina ajjeesiin jedhina. Masaanuu ishee taatullee ajjeestee sin jiraattu caaltuunis mana hidhaa keessatti tortortee duuti waan ta'eef kanaaf nama ajjeesin jedhina. Reebii bishaan itti naqii
bakka hin jiraamire gaaffii gaafuu waan akkasii barreessaa fi malee caaltuun amma maal jette waan isin go'i jettanii waan ta'eef koomentii jalatti naa barreessan ajjeesi cafaqi biyyee fa'aa afaan naqi warra koomentii akkasii barreessaa saawudii jirtan ni beeka. Dhugaa rabbi ijoollee arsii farargee agartanii mata wal gochaa jiranis agartaniitu bishaan itti naqi biyyee itti naqi fa'aa akka jedhu jira. Innaa caaltuu gobas dhugaa rabbi dubartii cimtuu jabduu caaltuun dhugaa dubbachuuf maaliifi hamma kana yaaduun isheeyyuu yuutuubii masana fudhachuu isheetti baay'ee na gammachiifte dhugaa rabbi maaliifi dubartiin tokko kanuma qabeenya ishee illee yaadannetu jira. Akkuma baateen bakka eenyutti heerumaa bakka abbaa manaa koo waliin wal lolee eenyuun na fuudhaa qabeenya ishee illee handagattee baatu jira dhugaa rabbi. Garuu caaltuun maashaallah congratulation dhugaa rabbi dubartii ajaa'iba dubartii irraa barachuu qabdani. Amalallee naamusallee qabeenya ishee illee akkaataa isheen falmattee fudhattu hunda'uun haga yuutuubiitti sii galee. Osoo ta'e yuutuubii jiraamira yuutuubiin haganatti waan itti abdatamuu qabu borga nama baduu danda'a waan ta'eef osoo ta'e tuffattee dhiisuu qabdi ture. Garuu yuutuubiin barees ishee fayyadee fudhattee jirti jechuudha. Akkasii dubartii jechuun qabeenya keessan abbaa manaa keessan irratti dhiistanii hin bayina. Dhugaa rabbi maal lilmee hin taane lilmee keessan fudhaa ba'a gobos dhugaa rabbi bakka taanaan akka caaltuu kanaati bakka dubartii uma ta'uu jechuun iyyuu amma caaltuu kana dubartii moo dhiira jenna. Dhugaa rabbi illikkanyaa bakka. Feetu gibbii ishee keessatti waamtee reebdi feetu qabeenya ishee fudhatti inda'u haga yuutuubii illee fudhatti bakka isin hin gammachiiftu inda'u dhugaa rabbii dubartoonni haamilee hin qabaanne illee caaltuun akka isheen haamilee isinitti hortoomaa shakkii hin qabu maaliifi namoonni baay'een haamilee akkaataa kanaan qabeenya falmanii maal godhanii sana godhanii bakka jiraamiire akka sodaatu fa'aa jira maaltu ganaa mana seeraa na aabee qabeenyoo ta'e bor ufaa yoo fayyaa goote kan akkas jedhuufetu jira qabeenyi bor ufillee ka achitti hafu si guba. Amma muktaariif intalan sun illee amma wal lolu maaliifi maa yuutuubii kiyya geessite itti laattee jedha muktaarillee akkuma caaltuun hojjette. Sigalee jireenya isaanii diigamuu hin diigamne kanuma. Jireenya qabachuun beektu intaloonni eenyu samiriin jettan kun hin ariifatti. Taatus obboleetti makinya baay'een keessan haannaa xawal waalleen ta'een kaayoo kaas godhe kaachi godhe ta'e obboleeyyan kiyya lamaan isaaniiyyuu hangara takkatti illee godhu dhugaa rabbi jechuun. Osoo jibba namaa qabaadhee ani nama Sumayyaa qeequ ture. Sumayyaa yoo hin qeeqnee mire isheen kun ija bitaa mirgaate lamaan isheeyyuu caaltullee isheen kun illee maaliifi keenyuma lafee keenya dhiiga keenya lamaan isaanii. Garuu bakka reebamteetti baga reebamtee jenna. Bakka isheen maaliifi badii qabdi abbaa manaa nama hattee kaateetu deebistee immoo gibbii namaa keessa quu badii qabdi. Kanaaf itti gammannee baga reebamtee baga caaltuun si reebde jenne malee. Ajjeesuu ishee du'uu ishee nuti hin barbaannu. Obboleettii keenya lafee keenya dhiiga keenya indee akkamitti isin ajjeesi caaltu ukkaamsi yoo achii baatu siin eltu indee hin qalladdu fayyaa qabdanii kaa isin naguma kaa maaliif duuti obboleettii keetii bara lafee kee dhiiga keetii bara Oromoo na ukkoo indee dhugaa rabbi ajjeesi maa barreessi koomentii ajjeesi jedhu hin barreessina diina seetanii moo. Silaa isin diina ajjeesuun beektanii ofii akkatti isin wal ajjeesuuf karaa banattan dhugaa rabbi amma caaltuun hiikamoo dhiisa yaada keessan naa qoodaannan hin gadhiisin ajjeesi jettan uummata akkatti garaa jabaatu indee obboleettii kee lafee kee dhiiga kee akkamitti ajjeesi jettan maali nama ajjeeftee ersuma hatte malee bakka qixaaxamte reebamte ajjeesi maaltu fide gadhiisii hunda'uun caaltu.